har'a immoo yeroo waan tokko wal falminu akkamittiin kottuun qabsiifannaa isa waliin jennu yookaan immoo በአማርኛ እስቲ እንወራረድ የምንለውን እንዴት በእንግሊዝኛ እንደምንል አብረን እናያለን። how to ask someone to make a bet jalqabarratti gaafachuu gaafa barbaannu let us make a bet. Care to make a bet? I bet you can't. Do you want to make a bet? How about a friendly bet? How to make a bet? jennee expressionota yookaan gaafiiwwan kana gaafannee hin qabsiifattaa? Qabsiifachuun barbaaddaa? yoo qabsiifannee jennee wal gaafachuudhaaf expressionota fayyadamnuudha warra as jiran kuni mee settaansee jiru waliin ilaallu. Accepting a bet falmii kana yookaan immoo nan qabsiifadhaa jennee itti walii gallee ta'ee inni wararar ችግር የለውም የምንል ከሆነ you are on jalqabneera deal walii galeera sounds good baay'ee gaariidha challenge accepted accept fudhadheera you are right let's do it sirriidha kottuun goona jennee yeroo betting itti walii gallu jechuudha. Expressionii yoo fudhachuun barbaannu ta'e immoo ittiin didnu jechuudha. No thanks jechuu dandeenya. I would rather not. I will pass. I don't like betting. Maybe another time. Not this time jechuu dandeenya jechuudha. Sample dialogue 1 accepting a bet አንድ ሰው እስቲ እንወራረድ ብሎን ተስማምተን ወደ ውርድድ የምንገባ ከሆነ እንዴት እንጠይቃለን እንዴት እንቀበላለን የሚለውን አብረን እናያለን። Let's make a bet. Kottaan qabsiifannaa jechuu danda'a namni tokko sure you are on yoo jennee niita jalqabneerra jechuu dandeenya jechuudha. I bet I will finish first waan akka wal dorgommiiti yoo ta'e I bet I will finish first nan qabsiifadhaa sidurseen xumura jechuu dandeenya jechuudha. We will see ni agarraka jedha jechuudha namni tokko immoo. So haala kanaan bifa dialoogiitiin wal falminee walii wajjiniin haasa'uu dandeenya jechuudha. Sample dialogue 2 accepting confidently. I bet you can solve this puzzle. Nan qabsiifadha ati ibboo kana hin furtu jennee jabinaan gaafa dubbannu jechuudha. B challenge accepted. Morkii fudhadheera jechuu danda'a inni tokko. Good luck carraa gaarii thanks galatoom waliin jedhanii wal falmii kanatti qabsiifannaatti waliin morkii kanatti galuu danda'u jechuudha. Sample dialogue 3 politely refusing. If you politely refuse the betting, you can say, care to make a bet? Qabsiifachuu ni feetaa? B I would rather not. Yoonni ise wayya laakiin barbaadu jechuudha. That's okay. Inni moontaa jedhee dhiisuu danda'a jechuudha. Dialogue 4 friendly bet. How about a friendly bet? Walii gallee yoo qabsiifanne hoo jechuu danda'a. Sounds good. What are the rules? Baay'ee gaariidha. Seeroon isaa maal fa'i? jedhee gaafachuu danda'a. Order by the juice. Namni mo'amee cuunfaa juusii nuu bitaa jedha. B deal walii galle jedhee jalqabuu danda'u jechuudha. Thank you for watching. Call for VIP class. Dhuunfaan afaan Ingiliffaa barachuu warri barbaadan keessan namuu dandeessu. Galatoomaa.